Intala deera kiyyaati, isiin irra guddoodha. Isittiin birrii tiyya kannee akkaawuntiin qabu, ani isii akkaawuntii qaba, isiin ergiteef. Amma nama takka hin gaafachiifne, isii itti ergadde. Isii itti ergannaan haasa'uu hin danda'u, direct jeen. WhatsAppiin na dubbisii, na dubbisaa, na dubbiftuu jeen. WhatsAppiidhaan WhatsAppii naan deebisu. Akkamittiin dubbisa? Direct na jalaan kaasu. Akkamittiin dubbisa meanii tun? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi. Qoya biriish mee. Amma utuu birrii birrii mubaarik si bilookeeraa hubatteettaa nama biraati malee sin bilookne, tarii waa jetteeni mubaarik nama hin bilooku. Immoo na block malee WhatsAppii tokko abba lama qaba. WhatsAppii lameen qabu san tokko inuma hin banu, nan mul'isu. Online irra jira, online irra hin jiru, tokko nan mul'isu. Tokko immoo kan inni kan inni nan mul'ifne isaa irratti birrii ergee, kaan irratti illee ergeetiin jira. Birrii lachuutiinuu ergeefiitiin jira. Amma tokko nan mul'ata, online irra jira, online irra hin jiru nan mul'ata. Tokko immoo inuma natti hin mul'atu. Mee okay. Lama Mee yeroo qaba tokko WhatsAppii. ijoollee viidiyoo ammaa TikTokii waan ta'e wayina godhee qoyal tokko mee mubaarikiin nan dawwalaa. Mubaarik yaa an obbolummaa isaan kaadu gaafa inni matame soba siin hin jedhu, isa gaafanna inni soban jedhu waan irra jiru irraa kaffaluun filadha malee, obbolummaa fi jaalala Mubaarik isin shaaru maallaquman irraa kaffala malee rabbiin na rakkisee waliini. Yookaan Mubaarikiin wal loluun bira gahaa jiranii bilookee wal lolaan malee akkanaa hin danda'u. Okay, utuu kana hin darbin viidiyoo amman isin agarsiisaa ture waa'ee haadhaa sana TikTokii waan ta'e na agarsiise kaaseen deebise. Mee yeroo tokko na jala gasseenaa, copy link naa godhaame, viidiyicha repost naa godhaame. Let's go. Na jala gasseenaati, upload ta'eera waan ta'eef kunoo jechuudha. Na jala gasseenaati. Ilmi haadha Kunoo isaa yoota 9 kaaseen deebise, warri dura gootanis ka'ee deebi'e waan ta'eef yoo dandeessan repost godhaa hime. Na jala gasseenaati, repost godhaa, kunoo ka'ee deebi'e. Warri dura gootanis haaraatti deebi'e na TikTokiin na adabuu barbaade. Mee na jala gasseenaa yeroo tokko, Mubaarikittis nan bilbila. Na jala gasseenaa, viidiyoo nan gallakkise kana repost naa godhaame. Repost naa godhaame. Na adabuu barbaade naan hin kaase daqiiquma 3 gallakkisuun koo. Na jala gasseenaatii repost naa godhaame, hundi keessan repost, copy link godhaa. Harkaan immoo tap godhaa. Harkaan immoo tap godhaa. Mubaarikiin eeme kottuudha ijoollee, onni eessa jira, eessa dhaqe Mubaarik mana bira ture yoo. Innaan inni na bira ture maayif hin galle re'ati? Na Mubaarik na bira ture Nagalchuu abrish diddanii viidiyoo bar. bane. Ergadhee ergadhee nagalchuu diddanii bar. Amma Mubaarik utuu inni dhufee maallaqa ani hin nyaanne jedhee yoo akkam goona nuti? Toofi qeemee Mubaarikitti dawwali. Akkaawuntii Rabboon nu rakkise. Akkaawuntiin Kan qabaa, Mubaarikiin sagalee isaa hin qabaa, sagalee tiyyaa hin qabaa, waa hunda isaanii hin qaba. Maalii siin lole? Wal dhabdeen isin gidduu hin jiru, maal siin jedhe? Deebiin isaa maal Maa ture? wal Viidiyoo wal kana hin dhaabbisi. dhabne, wal hin dhabne, maalirra wal dhabne? Anuma dubbisuu Ish. dide malee bakkumatti na dubbisuu dide. Sidu ijoollee, viidiyoon nama gad lakkise waa'ee haadhaa, please na jala seenaa, repost naa godhaa yeroo tokko. Narraa kaasee jedheen sodaadhe, TikTokiin waan ta'e na agarsiise kaasee deebise jechuudha. Kana keessa hin Let's go. jiraafanii. Na jala seenaa yeroo tokko kunoo jechuudha. Na jala seenaa kun. Hundi keessanuu repost repost godhaa hundi keessanuu. Hundi keessanuu repost godhaa. Hundi keessanuu na jala seenaatii repost godhaa jechuudha. Hundi keessanuu. Toofik Mubaarikitti share godhime. Kanan fixa Mubaarik, rakkoon hin jiru. Ijoollee, Mubaarikitti share godhaa. Mubaaritti dhufee jira keenya. Dhufee asirraa iyyaan turre sila nama dhiyeenya kana. Itti godhi. Maal inni na bira inni sana dhuftu turte atis musiibaa. Gibee inni bakka keessa jiru walitti galtanii naasiftanuusi Mubaarik naasuudhaan kaffaloo Nagalchuu naasu. didan kaa, nagalchuu didan jumaan jira. Naasuudhaan Dubbadhe kaffaloo dubbadhe. nas irratti ol galteetu mayyuu Mubaarik fidi birrii koo naachuma ee kanan kenne nan kenne. Barreeffama naa barreessee barreessee na dhaga'uu diddanii bar, na harkuu diddanii nama isin Laa ilaaha illallah. Mubaarikiin nan ol gale naasisuudha malee. Itti dawwali tokkummaan nama Kuma biyya dhibbaa kana shantama keessatti jettee. 550,000. Ragaa waa hunda qabda. Obboleettii keensii fidaadhaa sila Ni walii qaba. galteen keessan. Ha? Obboleettii keensii fidaadhaa walii galteen keessan. Obboleessa kiyya kadhiiraati. Obboleessa kiyya kadhiiraa suuraa ergee fi Kuma dhibbaa pasaaportii hunda shantamaan dhufaa ergee obboleessi fi kee kan dhiiraa sila. 350,000 wal taaneeti. Awwal durarratti qarshii 500,000 ergii guun viizaa fixeef 200,000 guuttanaan jee, okay jeeniitiin 500,000 irratti ergee guu viizaan fixeef 200,000tti guutta, okay okay innee wal taane. Mee Mubaarakeetti share godhaa ijoollee, guys. Please eme tap godhaa. Hojii inni hojjetu hunda Inni naa qoy. himee okay taate jeeni afaan illee ni beeka sin rakkisu jeeni haaya wal taane kunoo booddeen isaa akkana taate. Na'am. Hojii waan hojjetu Mubee mubee asinan Na'am jaalladha. ta'e. Qoy share share godhiifee Toofik. Qoy jeeritti. Ijoollee na jala seenaati ammasitti. Ammasitti oduu tokko gad lakkiseen ka'e oduu qabatamaa haadha bosonatti gatee ciree bosonatti gatee sun no. Oduu isa sirrii gad isinii lakkiseen ka'e na jala seenaa repost godhaa hime. Na jala seenaa odicha illee dhaggeeffadhaa. Booda dhaggeeffattu amma gara live kottaa repost godhaa booda repost keessaa dhaggeeffattu waan ta'eef. Bakka repost na jala seenaa hundi keessanuu repost naa godhaa jechuudha. TikTokiin irraa kaasuu barbaadaa jira waan ta'eef waa'ee haadha mucaa haadha ajjeesettan sanaa jechuudha. Isinii galee gad lakkiseera kunoo gad lakkiseera waan ta'eef hundi keessanuu na jala seenaa repost godhaa. Hundi keessanuu na jala seenaatii repost godhaa repost godhaa hundi keessanuu na jala Dhiifama seenaatii. gama madaamii jirra. Mubaarakitti share godhi mee dedu. Dedu yookaan bilbilii Share fi itti yookaan godhe. share itti godhi. Share itti godhee. Okay Sultaan gooneerraa. Inni ufa Mubaarak rakkoo Gooneerra. qabu. Garuu mana nyaata. Salaamu alaikum Amma Mubaarakiin warahmatullahi kan irraa kaffalee nam fixaa laata. Ofii liqee siree miti yoo liqii ta'e illee ta'u eenyudha. Liqii miti miti ofii walii galteen keessa. Laa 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 liqii miti walii galteedha. Salaamu alaikum Abirish viidiyoo banadhu seena viidiyoo banadha viidiyoo Waalaikum banadha. warahmatullahi. Obboleetti koo Oromtitti viidiyoo bani. Okay, jirtuu nagaadha. Jirra. Mubaarakiin Viidiyoo himachuu bani. Ijoollee warqaan sirriitti taap godhaa. Lakki Sirriitti anu taap godhaa. mubaarakiin Sirriitti himachuudhaaf taap miti yaan Eh? mubaarakiin himatan malee dhufama moo? Anu nama biraa himachuu bada. Eenyuun Mubaarakiin himadhu siin jedhe. Mubaarakiin Mubaarakiin himachuu himachuu jedhe moo naan jedhan sardamte. mubaarakiin. Ana gaafate sardamte ka tokko. Roy ibsaa badeefanii tokko Dhageenye tokko ibsaan ga'a. Sardamte ka tokko sardamte. Sardamte. Lakki ani isinuma dubbisuudhaaf ani ol Ofii godhuudhaaf birri darbee carraan arganne carraa argachuu kootti hin gammadee. Ani isatti muddamtee fanamti galchuu Tokkummaan kan obboleetti jedhu kiyya rakkoo qabda moo rakkoo hin qabdu? rakkoo qaba ee. Maali rakkoon kee? Amma Viidiyoo bani. hattuu hattuu gud ha? Viidiyoo bani. Hayyee. Hayyee. Mubaarakiin zammaa Viidiyoo naa banuu kottu hin rabbi didee sii waliin lakkoofsa kee keessaan na argitii karaa WhatsAppiitiin isitti hima yookiin kan kallattii na argi tokkummaa inyuu koo jalaan. Maallattiin? Yookiin immoo amma manatti Maallattiin? himi lakkoofsa kee. Lakkoofsa lakkoofsa kee amma manatti himi. Maallatti muuf? Hattuu wayituu kan birrii nyaate kee wayii nama kaadhe jira isa keessaan haasofnee kaanee yoo keessaan xumuramuu dide gara live dhufnaaf hin jedhe. Ish ish Atticha guddaa lakkoofsa latettee koo siif kaadhe hin eenyuun ergaa. Ammaa Eessanni? sumatti natti himtuu nan qabadha. Saudii keessa jira hattichi Saudii keessa jira inni hatame Saudii keessa jira achumatti nuu qabuu dandeessu lakkoofsaan keessoodhaan walii dadawwalle. Ayyee ishi lakkoofsa koo siifan erga rakkoon hin jiru ayyee. Ayyee siifan erga karaa keessa. Bilbileen sii kenna tole. Hayyee. Hayyee. Ayyee. Ayyee lakkoofsa koo bilbileetan sitti bilbileetan lakkoofsa koo sii kenna ayyee. Maalitti naa bilbiltare? Sii barreessee jechuu kooti. Sii barreessee jechuu kooti. Wanuma guddiidha ijoollee tap godhaa. Tap godhaa guys tap godhaa. Tap godhaa tap tap godhaa. Seera viidiyoo bani kan maal taate seenaati dhimma. Mubaarik inni ufaati. Okay. Okay Mubaarik ishee maan buusuutti na Mubaarakiin dhibee dawwaluu amma dawwalee maal rakkifte. dawwalee naasisu. Dawwali dawwali malee maal goona buusuutti son rakkate. Kottu kottu amma waliin kottu waliin nu qore. Kottu isirratti iyyamaa raanyaa birrii 600,000 kasasamaa ta'anii qoy. Qoy. Ijoollee sirriitti copy link godhaa. Ijoollee namni na jala seentanii viidiyoo koo repost hin goone waa'ee haadha sana bannaa taachuu na jala gasseenaa. TikTokiin guddii baasaa jira argeera. Na jala gasseenaa yeroo tokko hundi keessan. Na jala gasseenaati viidiyoo jalqaba jiru repost godhaa hundi keessan. Achii booda nama shan shan irratti repost godhaa. Waa'ee haadha ajjeefamtee sanaati. Maaliif waa'ee du'aa waan of keessaa qabuuf TikTokiin na akeekkachiisaa jira beektu. San du'a waan akkasii akkasii dubbadheef. Na akeekkachiisaa jira jechuudha. Kanaaf repost godhaa. Repost godhaa ani immoo hin kaasu. Ani immoo hin kaasu wanti dhufee dhufu malee. Na jala seenaati hundi keessanuu repost copy link naa godhaa himi. Viidiyoo jalqaba irra jiru namni 800 kuni yeroo tokko na jala gas seenaa. Gasseenaati namarratti koppiliin godhaa harkaan immoo taap taap godhaa. Asii immoo taap gochuu hin dagatinaa. Nama dhaggeeffataa gasseentu baraa. Haasaan isin jalan darbu. Piroofaayilii koo sagaleen koo hin badu baraa. Nama dhaggeeffataa viidiyoo koo jalqabarraa dhaxxanii riipoost gootu achitti laayikii gootu faabiraat gootanii nama sadii irratti sheer gootanii dhuftu. Nama dhaggeeffataati jechuudha. Wala jajjabeessinu. Kumni tokko 400 maa inni inni naa barreessite. Eh?